Arbottene l'alti. Darbitui. Fudhattee arguu isiif jedhee baay'ee sodaadhee ture. Ishumatu fudhatee dhimma yaada. Tarii dhiironni as godhu namni biraa harkee fudhinna. Ammoo osoo namni biraa harkee fudhee akkamittaan adda baafadha? Namni biraas maal arguu danda'a? Arbottene l'alti. Darbitui. Warqamaadhi. Darbitui. Hawwi akkam? Ani nagaa kooti. Akkamaati? Jira ani nagaa kooti. Obsi maal taate? Sagaleen kee sirrii miti. Waraqaa wayii tokko argee isa tona dhibbisaa jira hawwi. Waraqaa maali? Waraqaa maali? Ani waraqaa sin jedheemu lakki hawwi dogongorteeti. Ammoo waraqaan ani hin jenne ati. Qormaata irra qoramne san galeeyyoon dubbisu waan baay'ee dhabne natti fakkaateen isa sattimuu barbaade tanaaf hawwi. Isatu baay'ee na dhibbisaa jira ba'e. Kanumaaf. Akkasii homaa hin dhiphatin. Yoo nuuf deebii hin ilaalu. Tole bakka hawwi. Boru wala agar. Tole nagaan naa ture. Tole nagaan ture. Maaltu na jijjiirsiiseen ishii bira na bilbilchiisee? Yaa Waaqayyo ko. Ati mee hawwi koo ishee dacheetti.
walaloo kana dubbistu maaluma sitti dhaga'amaa garuu. Sitti himuu akka simboon kan kee qalbii koo naate, akkasiif maraadhee uffata koo gatte, akka kiyyoo keetiin ofitti na hiitee, akka utuun si eegu aduun baate dhiite. Ilaamee qaama koo wallaanta dheebuu koo saannan gootee, keessa onnee koo jiraatta buufata kee godhattee. Ati mee hawwii koo ishee dacheeti kan ijarra kaawwadhu, maqaan dursee jalqaba utuun beekin waammadhu, akka warqii qubaatti lubbuu dhabee jaaladhu. Ati naaf waan hunda kooti, sin ala hin malaalsifadhu, sin jaaladha. Eenyudha garuu ati? Maaliifis na dhufatte? Maalummaa kee immoo maaliif na dhoksite?